Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga Rabbiin sagantaa eebba warra Quraana haffazanii akka waliin argamnee, warra eebbifan kanas, markaza kanas, sagantaa jira irratti argamnee waa'ee Quraanaa haasa'uudhaaf baga Rabbiin walitti nu fide. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Qur'aanni kun isaan irratti bu'ee, Qur'aana kanaan addunyaa jijjiiruudhaaf qabsoo isaan godhanii yoo sirriitti hubannee, sadarkaan Qur'aanaa kun maal akka qabaate, Rabbiin akkamitti akka ibse hubachuun keenya waa hedduu irratti ija keenya nu bana. Rabbiin Qur'aana Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam maal jedha? Alif Laam Raa jedha. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min az-zulumaati ila an-nuuri bi'izni rabbihim ila siraaxil aziizil hamiid jedha. Rabbiin maal jedha? Kitaaba kana Alif Laam Raa eega jedheen booda, kitaaba kana sirratti buufnee jedha. Maal akka ta'uuf? Ilma namaa dukkanoota keessaa gara ifaatti akka baaftuudhaafi jedha. Dukkanoota keessaa jedhe, mina zulumaat jedhee jam'iidhaan dubbate. Ilmi namaa dukkana hedduu keessa jira yoo Qur'aana hin qabaanne. Dukkana laalchaa, dukkana aqiidaa, dukkana hubannoo, dukkana jireenyaa, dukkana gosa hedduu keessa jira. Garuu iftin itti bahu ila nuur jedha. Ifaan kun tokko. Dukkanni hedduudha. Ifaan gaditti bahamu kun tokko. Maal jedha? Bi'izni rabbihim. Fedhii Rabbii jaraatiin. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ilma namaa dukkanoota keessaa baasuudhaaf yeroo Quraana qabatanii dhufanu, waan isaan Quraana qabatanii dhufan qofaafi miti. Fedhiin Rabbii keessa jiraachuu barbaachisa. Eenyutu hidaayaa argatee dukkana kana keessaa baha? Karaa maalitti waamtaa jedhe? Karaa gooftaa hinjifata. Karaa gooftaa hikmaa qabu. Kanaan kan beekamu gara kanatti waamtaa jedha. Ilmi namaa Quraana argatu malee dukkana keessa jira. Quraanuma kana argataas yoo sirriitti tadabbura hin goone, ammas dukkana keessa ta'uu dandeenya. Quraana kanaan wal qabsiisee, kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyadhakkara ulul albaab jedha. Quraana kana kanan buusee fi maal akka ta'uufi jedhe. Kitaaba barakaa qabu Rabbi irraa kan dhufe kana sababni ittiin bu'ee fi akka tadabbura godhame, dubbifamee yookaan haffafamee hifziidhaan callifnee bira dabarfannuu miti. Liyadabbaruu aayaatihi, aayaa isaa tokko tokkoon maal jedhaara jennee tadabbura goone, ija keenya banannee, sirriitti ergaan kun anaaf dhufe, jireenya kootiif ana gorsaara, ana waal jedhaara, maal naa jedhaara, maal natti maara, keessoo ergaa maaltu jira kan jedhu kana sirriitti hubachuu barbaachisa jechuudha. Dukkana keessaa bahuudhaaf tokkoffaa Quraanuma kanaatu dukkana keessaa nu baasa karaa Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Lammaffaa, gaafa qaraanuus tadabbura gochuun nurraa barbaadama. Kana qofaa miti, ilmi namaa dukkana keessaa bahuu qofaan barbaadu Rabbiin akka nu sammuu keenya fayyadamnee ergaa Qur'aanni nutti maaru kan akka hubannu barbaadame. Aayaan sila isinii dubbadhe irratti maal jedha? Liyazzakkara ulil albaab jedha. Warri sammuu qabu akka ittiin gorfamuudhaaf. Warri sammuu qaba, namni sammuun qaba jedhee amanu eega dubbisee, tadabburaan eega ilaaleen booda akka ittiin gorfamee irraa waa baratuudhaaf. Kana qofaan hin jenne. Waanzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim wala'allahum yatafakkaruun jedha. Qur'aana kana sirratti hin buuse yaa ergamaa koo jedhaan Rabbiin. Qur'aanuma jaraa buufame kan akka ati jaraa ibsituudhaaf, maal akka ta'anuuf? Wala'allahum yatafakkaruun, akka jarri sammuun jaraa yaaduu danda'uudhaaf jedha. Qur'aanni dukkanoota keessa gara ifaatti nu baasa. Gara ifaatti gaafa baasnu maal jedha? Sammuudhaan wal qabsiisee Rabbiin nu fida. Qur'aanni sammuu qofaanis wal hin qabsiisu. Onneedhaanis wal qabsiisa. Wanunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'uun akkuma jedhetti warra amane kanaafis qoricha. Maaliif? Onnee jara, onnee namaa kana sammuus xiyyeeffatee, onnee namaas xiyyeeffatee dukkana keessaa ilma namaa baasuu barbaada. Kanaafuu Qur'aanni kun baratamuu qaba. Baratamuu qofaaf miti. Tadabbura gochuu qabna. Maashaa Allah, sagaleen isaan bareeda, sagaleen isiin bareeddi jechuu qofaa miti. Maaltu nuu himamaara jireenya keenya keessatti, kaayyoo keenya keessatti, maal nurraa barbaada xalayaan Rabbiin gaaraa gadi nu erge? Maaltu nutti himame? Otuu xalayaan mootiin biyya tokkoo nuu barreesse akkamitti ilaalla? Rabbiin samii 7 ol ta'e achirraa gadi Quraana nu erge. Maaluma naan jedhaara jireenya kankoo keessatti ergaan naa himaaru, ergaan naa dabarfatamaaru? Quraana kana bakka kennuu dhabuunis bakka guddaa miidhaa qaba. Kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam cinqamanii, Quraana kana akka isaan barbaadan uummanni qabachuu dinnaani cinqamanii maal jedhan Rabbiin Quraana keessatti? Waqaala rasuulu yaa Rabbi inna qawmi ittakhadhu haadha alqur'aana mahjuura. Ergamaan Rabbii akkana jedhe: ummanni kan koo kun Quraana kana sirriitti naa qabuu didanii jedhanii kadhatani, cinqamani. Akkamitti qabnee jirra? Akkamitti bakka kenninee jirra? Akkamitti xiyyeeffannaadhaan hubataa jirra? Sadarkaan nu kennine maali? Ijoollee warra dhiiraas warra dubartootaas hammam bakka Quraanaa kenninuuf, bakka barumsaa kenninu wal bira qabnee gaafa laallu kamtu irra caalee argama? Muslimni namni ta'e tokko Quraana qara'uun dirqama isaati. Quraana qara'uu qofaa miti, beekumsa Quraanni baradhaa jedhee itti nu gurse akadamis barachuun barbaachisaadha. Garuu maal inni dursa kennuu kan qabu, duniyaadhaafis akhiraadhaafis kan isa milkeessu, Rabbiin kan walitti araarsu, Rabbiin tokko ta'uu kan beeksisu, isa qofa gabbaruun barbaachisaa akka ta'e kan itti himu, dukkana keessa isa baasuudhaaf kan dhufe, dursi guddaan kan kennamu maali? Qur'aanaaf. Kanaafuu Qur'aana bakki nuu kennine maal fakkaata? Kana hubachuun barbaachisaadha. Eega kana hubanneen booda Qur'aanni Rabbi irraa nutti dhufe kun waa hedduu nu barsiisa. Markazni akka kanaa kun ijoolleen Qur'aana haffasiisuudhaaf, ummata Muslimaa Qur'aana walitti hidhuudhaaf yaaliin godhamu kun haala laafaatti waan laalamu miti. Qur'aana Rabbi jechuun sadarkaan keenya kan ol fuudhamu yoomal qiyaamaatti bakka nu isaa kennine, hammam qaraane, hammam tadabbura goone, hammam ittiin wajjenne, hammam dukkana keessaa nu baase kan jedhu kanaan madaalamuuf deemaara. Dukkana keessa jiraachuun ni feena? Dukkana keessa jiraachuun ni feena? Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam dukkanoota keessaa ummata baasuudhaafan si ergee jedhe. Dukkana keessaa hammam baaneerra? Afaaniin baaneerraa jechuu qofaa miti. Laalchi kan keenya, deemsi kan keenya, aadaan kan keenya, sochiin keenya, maatiin keenya, manni keenya, akkaataa ijoolleetti guddifnu, akkaataa cidha keenya, akkaataan taaziyaa keenya, akkaataan akka nama tokkootti akhlaaqa qabaannee jiru hammam dukkana keessaa baheeraa kan jedhu kanaan madaalamnaa jechuudha. Afaaniin Muslima waan taaneef waa hundarraa baaneera jechuu miti. Muslimni afaaniin Muslima jedhee dudduubbeetti hafuu danda'a. Dukkana keessa jiraachuu danda'a. Afaantu Muslima jedhu malee waa hundi isaa Muslima hin taane, akka Rabbiin barbaadu sana hin taane, sammuu isaa hin fayyadamne, aqli isaa hin fayyadamne, onnee isaa dhukkuba adda addaa irraa hin qulqulleessine, akhlaaqni isaa akka Rabbi barbaadu sanatti hin argamne, jireenyi isaa akka Rabbiin barbaadu sana, udkhuluu fi silmi kaaffatan akka jedhame, Islaamummaa keessa guutummaa guutuutti hin galle. Yoo akkana walakkaa qabatanii walakkaa alatti hafanii, guutumaa guutuutti akka Rabbiin fedhetti dukkana keessaa baheera jennee of himin nu rakkisa. Akka Muslimaatti rakkinni guddaan kan argamaa jiru maal inni? Sammuu keenya akka nu waa yaannuudhaaf Rabbiin Quraana nuu fide. Dukkana keessaa bahuudhaaf dura dukkanni sammuun keenya dukkana keessaa bahuu qaba. Sammuun keenya dukkana keessaa bahuudhaaf of hubachuu qabna, yaaduu qabna, waa murachuu qabna, waa hubachuu qabna, xiinxaluu qabna. Rabbiin bakka adda addaa irratti yeroo nu himu warra sammuu fayyadamu faarse, warra aqlii qabanu faarse, warra qalbii qulqulluu qaban faarse. Nu bakka kamiin jirra? Dhugaa sammuun keenya nuurii Islaamaatiin banameera moo hin banamne? Nuurii sanaan bareedeera moo hin bareenne kan jedhu kana kanaan waan laalamaa jirruufi kana hubachuun barbaachisaadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.